dubartiin osoo hin heerumin umriin keessan 25 ol dabre warra keessan bira jirtan isin akka nama duutaniiti gadi ba'a ofirraa heeruma. Haasawa akkana jettu miidiyaa kanarratti arge. Wallahi haasa'a san yeroo argu akkani haasa'a san itti jibbe rabbi qofan argaitu. Sila dubartiin takka heerumuu yoo dhabdee umriin isii guddate maal gochuu dandeetti? Ofiin of heerumsiisti. Ani hin heerumne na fuudhaa jettee addabaabaa irratti baatee lallabdi moo miidiyaa irratti baatee amni na fuudhu jiraa jettee lallabuu qabdi. Heerumuun amri isii harka jiruu miti, waan rabbi harka jiru. Yeroo garii dubartoota sadi obboleeyyan ta'anii ta hangafaa osoo teettu ta quxisuu namni kadhatee fuudha. Dubartiin garii waggaa 15 heerumti, gariin 18 heerumti, gariin 20 heerumti, gariin 30 heerumti. Waan isii harka jiruu miti. Atiin hadda akkana jettee shamara qalbii cabsitu tuni fuulduratti ganaa rabbi ilmoo sii hiruu hedaa. Yoo ati daa'ima shamaraa argattee ilmoo shamaraa argattee ilmoon teetun osoo hin heerumin waggaa 25 ol dabarte maal jettaan? Gadi ba'i ofirraa heerumi jettee mucattii teetan ofirraa ariita. Yaa akii waan haasaa kiiloo hin kaasne waan qalbii namaa cabsu hin haasawina. Bar rabbiin kenna shamarri takka yoo hin heerumin ati abboo maa heerumuu dhabde jedhee qiyaamaan gaafatu bar dilii miti bar heerumuu dhabuun. Nuti haasawa akkana rasuula rabbi irraallee hin dhageenye, sahaabaa irraallee hin dhageenye, salafaa fi khalafa keessaallee nama tokkorraa haasawa akkana hin dhageenye. Haasofni akkana haasawa ijoollee daa'imaa fakkaata. Shamarri amaanaa rasuulli rabbii nu bira kaatanii deemaniidha. Yeroo kana jedhu namni garii dubartii gammachiisuuf waan haasa'u si fakkaata. Dubartiin osoon heerumin waggaa 25 ol taate osoon heerumin yookaan ammoo kara fuula rabbii deemte jazaan isiin rabbi biraa qabdu guddaadha. Ta waggaa 25 iyyuu geette osoon heerumin jazaan isiin rabbi biraa qabdu guddaadha. رسول صلوات ربي وسلامه عليه والمرأة تموت بجمع شهيد يدا دبرتين أصون هيرومين كبجأ في أيدي أكست فول ربي جيت صدر كان إسي أموتو شهيد أجدا حديث كان دبرتين هيرومين قفتين هين علماء قدك أبنيك ستو كإسان هي كان دبرتي أصو ألف جراجر أصون دهين دوت يوكا سبب أموتو دهم ساتين دوت شهيد أجدني قد كبني سنرت هيكن تأوصون هيرومين دوت تنرت اللي والرهيك تجرى كان يوديسي أصون هيرومين أبسته رب الرت هرقته يو أموتو كجت تاتي إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب نمني أبسيتي ننجد من دان إن ربي برا أرقة من داها قنا جدم أمس فورا هيرومني رزقي دا ربي قرآنك يستي دبتي وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم جل وان قرينا من أسو أرقته الدو جالته قروا ربي ونسني خيري سيهن قبو جتشا بيكي سر أتشك بي كما أتجالت سن وان قرينا من كنا نقمتشي سجد جبا قروا ربي خيري سي قبا جلئتين أموتو فدي هيرمو أبون ميدا الداوان إسر في دون قبو يو عباداك أباتيت ننجت بر فول ربي إسيتي والقيتيت ننجت جنتك ستي هيرمتي إلما اللي أرغتشو دندت ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون جنتك ستي واني أتفيت واني أتبرباد دكمو هنجر وان تاتف أكسيرا علماء إسلاما خناف هيرمو أبون ميدان إني اتفيديك قلبين إسيج أبطوف هنجر مالي في جنانين لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع ولا مقدم لما أخر وان ربنا ما فيده نمني سر فرأة نجر وان ربي أموتو نمر أوقات نمنا ما فيد نجر وان ربي دوبته هم بس نمني سي درس نجر وان ربي درسيسي في ديت ننجر أموتو نمني سر دوبته دي بسو هنجر كناف دوبرتين أصون هيرومين أمرين إسي أكنا هيت ننجر تأكنات جدنيت نندبتشون غاريمت هيرومتي في اللي مراف أموتو جرون هنتات هيروماني بهون اللي نجر هيروماني إلما أبون اللي نجر أكا جارتين نبي الله إبراهيم ساران وقامي كا إلمان أرغن قافا نمتتي حرام إسيت دلقو داف إسيت دياتي ويتا إسيدت دبي هاجرا كنفي هاجران سلاءني أموتو إلما أرغداتي ننهنجروتي نبي الله إبراهيم هاجرا فوق جنان هاجرا فوق إلما إرى أرغت نبي الله إبراهيم
وقامي قبودة كساران إلما أرقت ربي ويتقري دوبا أن سيبود رزقي عجائبات. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هرّا دوغارا سوفنا دوغارا دبنا جتان قل الحق ولو كان مرًا هادوفتس دوغا دبدو وجتان حديث نبي كناتي عليه الصلاة والسلام. دوغانا دوفتودا dhugaa liqimsuu irraa haasofna jechaadha. Dhugaan sitti nadhaawin, dhugaa liqimsi, dhugaan siin quuqin. Ilmi namaa bakka lamatti madaalama. Tokko miskiinummaa isaarraa, hiyyummaa isaarraa, waa qabaachuu dhabuurraa, harki gabaabachuurraa jireenya kana keessa jiraataa ture waggaa dheeraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa biraa itti bassata kennaaf tola itti oola. Isaa kaleessaa fi waan qabne sanii fi isaa har'a argate walitti ilaalte amalli isaa, adeemsi isaa, haasofni isaa, ilaalchi isaa, yaanni isaa, hubannoon isaa, wanni inni hojjetu, wanni inni argisiisu isa kaleetiin wal fakkaate taanaan namichi nama sirnaati, nama dhugaadhaaf jiraatu, nama dhugaadhaaf bulu, nama dhugaadhaan bulu jechuudha. Kanaan madaalama. Inni lammaffaan gaafa kaleessa jiraatu yookaan dureessa ta'ee qabeenya guddaa qabaatee jiruu ilma namaa jiraatee jiruu barbaachisaa jiraatee nama as dhufe yookaan nama taayitaa guddaarra ture sadarkaa guddaarra ture aangoo guddaarra ture as dhufe nama yookaan immoo beekamtii bareedaa qabu ka hawaasa keessatti jaallatamaa ta'ee as dhufe kaarra ammoo sadiin kanaa dhabe taayitaas beekamtiis qabeenyas dhabe kana hundaa dhabe akhlaaqni inni argisiisu amalli inni argisiisu amala sirrii ta'e taanaan namni kun ammas nama dhugaaf jiraatu nama dhugaan jiraatu nama dhugaaf du'u jechuun achirratti ilaalama. Yeroo kana lamitti namni tokko madaalliin isaa sirrii ta'e gaafa hiyyummaa isaas gaafa durummaa isaas gaafa aangoorra jirus gaafa aangoo dhabees gaafa beekamtii qabus gaafa beekamtii hin qabnes dhugaadhaan jiraate taanaan nama jechuun nama namooma guute nama akkasiiti jechaadha. Ijoon dubbiidha. Yeroo garii dhugaan eessa jirti jennee hogguu barbaannu dhugaa bakka sadiitti arguu hin dandeenya. Bakka shanitti, bakka afuritti. Namas yoo ta'e nama afuritti, nama shan irratti arguu dandeenya. Yookaan dhugaa yookaan dhara wanni jedhamu waan lamaa wal bira jiru. Waan lamaa wal fakkaatu osoo hin ta'in waan garagaraa yoo madaalan kun sirrii miti jechuu danda'a. Yeroo garii dhugaan sadi, dhugaan shan, dhugaan kudha wal bira lachuu dhugaa ta'uu mala. Maaliif jennaan yaadni hundinuu yaada sirrii ta'ee ka irra caaluttu kanaa kan jennee keessaa fudhannu jira. Yeroo tokko jedhama abbaan warraatii fi haati warraa mari'atanii ani gabaa deema ati immoo manatti hafi. Tokkoffaa nyaata dalagi, lammaffaa farda kana bishaan ganamaan obaasi, san booda gabaa dhaqee galaa jedhanii waliin mari'atee abbaan manaa biraa kuteedha haadha manaa. Haati manaa ciree abbaa manaa qopheessitee erga nyaate booda isa geggeessitee manatti ol deebitee osoo hojii biraan dalagin farda kana qabattee lagattiin qajeelte. Lagattiin qajeeltee farda bishaan akka dhugu goote. Fardi ganama waan nyaanne garaan isaa duwwaa jira, qullaa jira. Laga geessite. Bishaan lagaa uumaa isaatti qabbanaa haadha, diilallaa haadha. Fardi garaawaa waan qabneef bishaan kana dhuguuf hin dandeenye. Achooftee asooftee dadhabnaan manatti hin galte. Manatti hin galtee akkuma hojii isiitti seenteen farda kanaaf garbuu dhiyeessite. Fardi garbuu nyaata. Fardi gulufu, fardi jabaan garbuu nyaachisan. Garbuu jala keette. Fardi garbuu isaa nyaataa oole. Nyaataa isaa ooleet haati manaa laaqana irbaata mana isii waa hunda qulqulleessaa ooltee abbaan manaa kun laga cehee gabaa dhaqa.
gabaadhaa wayitaas deebi'ee galu farda isaa kalaga keessa dhaabbatu kalafti golgolaa itti dhufe farda ufiin argee hin qabate manatti gale wa tokko osoo hin dubbatin halazaa ulee fuudhee haadha manaarra dhaabe ajajaan isitti kenne hin hojjanne fardi kiyya lagatti bishaan keessatti isa arge waraabessi nyaate akka tasaa ta'ee anirra dhufe malee qabeenya kiyya farda nyaachistee tokko horii an qabu takka lama jedhee ani horataa jiru balleessitee ajaja kiyya fudhachuu diddee anaaf si wajji jiraachuu hin dandeenyu jedhee irra dhaabe dallansuu qaba iyyansa itti gadhiiste iyyansa dhageennaan ollaan itti birmate ollaan ogguutti birmatu hayyuunis walumaan ka'ee hayyuun naannoo san jiru waliin dhaqa hayyichi kun ollaa asii iyyu haadha manaa achi iyyitu abbaa manaa asii dallansuun iyyu sadiinuu taa'ee dhaggeeffate erga taa'ee dhaggeeffate booda mee isin hunduu callisaa jedhe maal nu argitee calliste jennaan dhugaa argee callisaa jedhe garuu dhugaa liqimsuu dandeettu wayita dhugaa argitan uf qabuu dandeettu fedhii keessan qabuu dandeettu uf bira darbuu dandeettu dhugatti harka kennuu dandeettanii isin jedheen warri naannoo kana jirtan hawaasni kun sirrii hin dandeenye jedhan maarree eega dandeettanii hawaasadii arga jedhan tokkoffaa garaa farda kanaa laale garaan farda kanaa guutuu jira jedheen fardi kun garbuu nyaate jedheen midhaan biraan nyaanne asoo ansaraa nyaate asoo midhaan biraan nyaate garaan isaa akkanan ta'u jedheen lammaffaa fardi kun bishaan dhuge jedheen kanaafuu yoo farda kana laalu haati manaa keetii dhugaa qabdi jedheen tokko akkuma ati ajajjee deemteen haati manaa keetii lagattiin qajeelte fardi immoo ganamaan bishaan hin dhugu uumaa fardaati garaan quufatahu malee garaa duwwatti horiin bishaan hin dhugu haati manaa keetii farda kana lagaan geette fardi bishaan dhuguu fi didee hin deebi'e deebinaan garbuu jala keette garaan kun ka garbuu quufe san booda eega garbuu quufe dhuguu barbaada fardi akkan argutti moonaa cabsee deemeet ufiin laga dhaqee takka jedhe lammaffaa ati itti dhaamtee biraa deemte hojii filitte wayita galtu farda kee bishaan keessatti lagatti argite layni waraabessa qaba leenca qaba fardi kee silaasi jalaa nyaatame atillee dhugaa qabda lagatti argite sadaffaa fardi illeen dhugaa qaba jedhe ganamaa garaan qullaa galgalaa garbuu nyaatee quufe galbuun hin raffisu bishaanit gubbatti barbaada horiidhaan ageessaa jechuu hin dandeenye cabsee lixeere kanaaf haati manaa keetiillee ajaja kee nan qifne fardillee waan ufii barbaadu san godhuu nan qifne atillee bakka silaa barbaadduuf san hin arganne dhugaa sadiitti wal dhayee dhugaa sadii fudhadhaa araaramaa jedheen jira yeroo gargarii dhugaan 5 walitti bu'uu danda'a dhugaan 10 walitti bu'uu danda'a namni dhugaa 5 adda baasee dhugaa 10 adda baasee bakka dhugaan qulqulluu jirtu fudhatu hayyuu qofa beekaadha nama waa hubatu erga hubate booda immoo nama dhugaa fudhachiisuu danda'u nama ufiifis fudhatuu danda'u jechaadha dhugaarra dhaabbachuun diinirraayi akhlaaqarraayi namoomarraayi guddinarraayi namni guddinni tolee jennaan bakka dhugaa geennaan hin dhaabata dhugattu isa dhaaba haqattu isa dhaaba waan dhugaa ta'e argee jennaan hin dhaabbata wanni isa dhaabu namaa miti wanni isa dhaabu yaadaa miti wanni isa dhaabu dhugaadha ilmi namaa waan dubbatuu fi waan hojjetu irratti akkatti fuula duratti deemuun barbaachisaadha namoomni achi keessa jira hujiinuu haa ta'u يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا على الله ما لا تفعلون جل ربين
yaa ilma namaa waan hin hojjanne hin haasayin hojiidhaan waan hin argisiifne akkasitti afaaniin haasoftee dhiisuun keessun immoo rabbi biratti yakka guddaadha jedha rabbiin yaa ayyuhal ladhiina aamanuu waquuluu qawlan sadiidaa maaliif waan qulqulluu karaa qulqulluu haasaa qulqulluu dhugaa hojjadhaa irra deemaa maaliif yuslih lakum a'maalakum hujii keessan isinii tolcha hujii keessan isinii bareecha waan hojjettan irratti humna qabdu haasaa keessan irratti humna godhattu wayta nama laaltan kallacha namaa laaluu dandeettu ija keessan guuttanii nama arguu dandeettan mahmaa kaan ويغفر لكم ذنوبكم ربي مو دليت يكا كيسن وان اسن عبو اسن دليدن اسني ديسا ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما مالي فنجفنون اتشرت ينداي ارجم ربيت عليه الصلاة والسلام وقال عن ارجما وما ينطق عن الحوى إن هو إلا وحي يوحى وفي الراناسان لبو في الرانكاسن حمله في فدي وفي دوكن ديمني وأجج ربي ملئ ربي مو سبحانه وتعالى هو الحق عدلي سمي في أرض توني الأبتين ميزان نئسي عدلي له وقال حكا نجارمتي وانتهي كناب غافر وقار جيت بكر وقاسن دابد غافر يكسر رتي مرتاهي وقالان لكم سيفرد إسا سرسوف يكا براكن دبل إسا سرسوف عبو براكن دبل إسا سرسوف هاسا براك دوبان فيني إنما نما كم مدالمون لغار رابچو لغا دبچو واني هندي دي دربا دبيني دربتي غوچي دي دربا نمني ني دربا جريني كن غوتون هندي ما جچا هنغودانا جچا واني غوداني مالين dhugaattuun godaanne godaanuun sunuu dhugaa ta'uu hubachuun barbaachisaadha kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala arraba kenna dhugarraa dhaabu namooma eenyummaa aqlii guutuu hubannoon qabaachuun kan hubatamu yoo dhugaa fi dhugaaf gatii kafalte qofa dhugaanaa jiran dhugaafaa jiran ergaanaadhaa dhugaan sin quuqin dhugaan sin dhukkubsin لكمسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته